Isii tanan Allah. fedhu nuti dhageeffadhu asii gabbaas mucoo tana. Yaa akki duraanuu korma beeratti nama hunda si beeka ol deebisi. Yaa kee mucoo tana walu. Dubbiin hajii nama dhibdi. Dubbiin hajii nama dhibdi. Hajji Ma. maali ka meeshaa gaggurtu maaliin deemta televizyoona maal taate maali? Kaamilaan akka ajaa'ibatti haji qabdee jirti. Maaliif qabdee? Egaa dubbiin fuula keenya dura jira. Ni ilaalla. Haati Maasitti himaa kaameeraa dhaabetti dhaabne himi kaa dhugaa waan gagguufteef. Rabbi haa qajeelchuu nu faana turaa fiidiyoon isaanii wal duraa duubatti jirti. Walumaa galatti numaaf fiidiyoolee as keessaa deemtu tana hunda isin biraan ga'uudha. Maal goote akkana goote kanam? Kaameeraa sirraa dhaabne ni waan Kaameeraa gagguufteef. dhaamsi kallaa kaameeraa dhaamsi ati wannaa jedhu hunda kaameeraa namatti hin deeminiiti. Kaameeraa nurra dhaamsi dhugaa nurraa barachuu feeta. Dhugaa sitti himaati kaameeraa namitti. Kalas dhaabi kaameeraa dhaabi dhaabi geeree kaameeraa dhaabi. Dubbiin ajaa'iba. Har'a Haajii qabamee jira. Haajii qabamee jira. Wanni qabamee fi meeshaa isaa guuruu deemu gurguruu deemu haati mana isaa caaltuu mana yaalaa jirtu qabame. Nama jechuun akkana duuba ni ilaalla. Waan jira akkaataa itti kaamilaan qabde waan ja'aa jirtus walumaan fuula dura ilaalla nu faana turaa isiniin jenna. Maal dhaabdi waraabaa jirti kunoo? Maal waraabaa jirti kun agartu? Wayi kaameeraan lafa argaa ati lafarra jirta mitiidhaati. Kaameeraan dachirra jira. Eewa caaltuu akkam jirti ree? Haji qabamuu erga beekee kaameeraa dhaamse. Kaameeraa maaltu dhaamsuu fide? Duraanuu beekee itti seene. Mee ammaas fiiduma tanarraa waa hubataa deemna. Nu faana turaa. Hayya amma kaameeraan dhaabe. Mee haji waan jiru laalla. Kaameeraan hoo kaamilaan hoo maal jettiin? Kajuu waliin ilaallaa jechuudha. Caaltuu na qabachuu deemte kaameeraa dhaabi naan jettee maashaallah rifattee. Tama ati maal feete? Ana amma wanni isin jedhaa dhugaadha. Caaltuun hamaliyaa keessa hin baatii hin baatu rabbii kaanii qofatu beeka. Nuti sanuu beekuuf akkanatti anamma si wajjin bara yeroo akkanatti si wajjin aba akka nun qabu bunni beektaa miti misiyoon duute moo jirtii saddaqee adda baafachuu barbaadan. Tama amma maal balleessina amma badiin kee maali? Mee mana qulqulleessuun badiidha yoo yoo akkas taate yoo mana Dhugaa qulqulleessuun sitti himaa kaameeraa dhaabetti dhaabne himi kaa dhugaa waan gagguufteef. Haaji kaameraa dhaamsi jechuu dhageessanii jirtanii amma maal gaafatu jira. Caaltuun akkam keessa jirti maal yaa rabbi ati nu baasi. Akka mana qulqulleessuun dhaabee sanaafatiin wal beeyna sirriitti tolchinee wal beeyna. Maal godhuuf akkana godhee namni yaani mana qulqulleessuuf hin deemne yaani maal godhu? Atama mara wasa keessa jirta moo amma kana laalime atama wasa keessa jirta moo qulqulleessu jirta laal laal laal. Ati eega mana qulqulleessuuf ka gabbaaf taate kun kun huccuun caaltu kun huccuun tee takkitti kan jirtu shaantan kun duraanuu asuma saalaa kanarra tattaa'u jira mana keessa hin jiru. Ka qulqulleessu deemtu mana miire shaantaa as jiru asitti walirra daradarree ol dhaabne as guuru maaltu fide asitti. La saalaa kana qalama dibee saaliin tutturaa irra beektaa sanuma. Maashaa Allah situ qalama dibee. Ee qalama dibda hannaan qalama dibdanii faddeeyyita oluma deebisime ol deebisisa ol deebisi yeroon qabu isa maal taasisa mana dhaabbatee na laala. Dhugaa haajii qabamnaa waan jiru wallaalee saalaa kanaan kana qabu. Kaamilaan rabbi waan si rakka rakkoo keessaa rabbi si haa baasu siin jenna. Kaamilaan baay'ee rakkachaa jirti rabbi si haa gargaaru. Haaji kaameraa dhaamsaa waan kaameraa keessatti dubbachuu hin taane isin hima. Wanni kaameraa keessatti dubbachuu hin taane ta'e inni himus hin agarre inshaallah ammaas fiidoo tanaallee walitti deebinaan faana tura. Ol deebi ol rakkoon qabu qoyee tama televizyiinii Ol deebisi sin jedhe bar daqiiqaa takkitti illee laasi nan dhaabin itti miciyyoon duute fi jirti ilaalu deema bu'aan isaa. Uff Ala ati maal Mataan na dhukkubaa jaafuu takkaatira natti jira. Isii bira jirtaati mana maal dhufte maal godhu dhufte? Waa fuudhu dhufe ariyaa boonaan ol deebisi. Ol deebisi hojii ol hin deebistu. Kala akkuma jiru kanatti dhiifnee deemnee Ol hin ta'u ol akka jirutti dhiisu eenyu si ol baadhatee si ol guura. Hay kana gaafsa nu dirqitti finne dirqitti uummata arabaa nu ol guura gaafa binnee wayii amma kana. A'uuzu billaa a'uuzu billaa lama hattuu akkanaa kana hojii mana galaniiti. Egaa kaamilaan hedduu waliin rakkatte wanni nama rakka dhugumatti dhugaa dubbachuuf dubbiin sana nama rakkiti maaliif kaamilaan duraanuu akkana taatee guurtee amma waan kana namni si deebisi jechaa jirtan haajii haajii qabamee waan jiruu fi waan dhiisuuf waan juullee olii wallaalee mana kana qalama dibuu fi darsa guutuu gagguur darsa inni gagguure san keessaa darsa caaltuu malee darsi haajii akka hin jirre kaamilaan dubbachaa jirti. Duuba ka keessaa rabbi nuuf haa kennu du'aayidha. Ammaas mee waan kaamilaan jettu Dhageeffanneetii walitti deebinaa nu faana tura. Kun argitanii jirtanii gagguuratee meeshaa guutuu mana keessatti waan takka nama bifna waan takka lama jedhee gara televezyiinii qabatee gaffii guutuu. Maal dubbatanii kaameraa dhaabsi hin jenne? Way misi hojii lanaa haasa'u isaan. Maali? Ol deebisi mee ol deebisi mee ati dubbiin jijjiirini. Yaa akhi ol deebisu jira kun akka ol deebisu feetaa miree? Ee. Kalas kaameraa dhaabi. Mucoo tana si gabbaas. Dhaabate kaameeraan. Mucoo tana si gabbaas hin jedhe kalas. Maasi gooti mucoo. Maasi gooti mucoo. Kalas hin barbaadu si. Hin barbaadu. Hin barbaadu kalas. Atuma dhala argitee hin barbaanne maashaa Allah. Haajii waan ijoollee addaan wallaale wanni qabate miciyoo keessummaa kaamilaa waliin deemtu aaru. Maaltu fide kana? Kalaas dogoggora dogoggora godhee jira amanuu qaba. Waan isiin jettus fudhatee ammaas duuka ka'ee bakka miciyoon jirtu laaluu qaba. Salphinni akkanaa hin ta'u. Innillee hin barbaachisu jechuudha. Kanaaf haajii mufii keessa seenee miciyyootti waa darbachuun sirrii miti. Kanaaf yaa Oromoo hunduma keenya nu haa qajeelchu, hunda nu haa bareechu. Mee ammas fiiduma tana laallee walitti deebinaa. Isin keessan nu waliin haa ta'uun isiniin jaa. Wannaa kana ija keessaa baasa. Yaa babi keessummaa irratti dhooftaa isaan. Kalas gabbaas jedhe. Ol deebisi ayyee ol deebisi ol deebisi ayyee firchi. Maal ol deebisu? Gabbaati ol deebisi gabbaati ol deebisi kaasa. Akkasitti mirqaamtee gita gurgurtu san maashaa Allah. Ol deebisi jennaan amma aara itti bahu deemta akka uummatti ol deebisanii maalumaaf geessan gurguratanii. Ol fuudh ol fuudh hin dandeetta ol fuudh ol fuudh bakka itti nyaattaa wayi dalagaa miti. Ol fuudh. Laa ilaaha illallah. Laa isin isin tokko kabajan beeyni malee hangaruu durallee. Ee kama san beeyne malee kan kabaja Gurguru- beekusi gurguruu qamisii fi- uffatteeti akka akka dhalaa nadhoo hattuutitti dhuftee mana keessa namaa deddeemtee Gurguruu ol fi deebisi. dhageeffadhu gurguruu fi handurallee qulqulleesseetu mana ol deebisuuf gayyaa seeti. Kabaja waan hin beekneef isin immoo qulqulleeffadha. Inni qulqulleeffanna maashaallah galatoomi galatoomi. Isin kabajni hin ta'u. Ee galatoomi nu kabajni hin ta'u. Kabajni hin ta'u kabaji saahirii akka keetii kanaaf kabajni ta'a. Kan lubbuun namaa garaa isin nyaanne daa'ima daa'imummaan keessanuu dhin dhalataa fi dhalatuun beektuti lubbuun dhalata innaa yoo fedhe haa maal godhaa fedhe garaas nyaata innaan garaa nama ilmoon fi garaa nyaanne sila maaltu garaas nyaata. Namni galaanni fuudhee hoomacha qaqqabataa jette Oromoon duruma jettee beekee magmaasi kun duruma jiraa jechuudha. Dhuguma namni galaanni fuudhee hoomacha qaqqabata amma akka haajii waan inni jechaa jiru kan. Isin ka jedhu ilmaan teetu si mararra kanaan deemu kana kana kana. Kaamilaati rabbiitu si rakkee hammaladhu inshaallah. Maal jennari wanni jedhan hin jirtu nama haati mana isaa mana yaalaa jirtu inni asii darsa isii gurguruuf deemu maal jechuu kun bara akkam keessa jira nutii kun maali? Nama dhibdi dubbiini ammaas mee fiiduma tana laallee walitti deebinaa nu waliin tura. Kan manarraa dawwaltee barajjiin dhufe majlisa gaggooruu jira naan jette. Jidduu tana hatuuf majlisa gaggooruu jira. Waan kanaaf majlisa gaggooruu jira ni beektaa sila namicha hattuudha. Namichi saahireedha. Waan takka wannummaa mustaahil jedhamu hin jiru isa biratti wanni hin danda'amu. Waan hin danda'amu hin jiru. Kan isiin achi du'aa jiru jidduu jirtu namni achi taa'ee jiru hiriyoonni isiitis dhufanii hiriyoonni keellee dhufanii namni taa'ee yaa rabbi nagaa ambaas namni achi taa'ee mustashfaa jalaa booya inni dhufeetii kun asii waan biraasitti jira jechuudha. Dhugaa dubbachuudhaaf waan kaamilaan jettu yeroo dhaga'u bas waan ji'uu fi waan dhiisuu adda wallaalee hin jira jechuudha. Namni mufteefaa keessa jalaa yaa rabbi mucoo tan addaanii banuu baasi ji'ee bu'aa jira. Inni asii immoo meeshaa baasaa jira. Maaltu nama keenya kana sammuu isaa jijjiire? Maaluma ta'e kajuu immoo nama dhiba. Mee akkamitti sammuun sirrii dalaydu tawaa tawaa dalaydu haadha mana isaa mufteeffaa jiru. Asii meeshaan gurguraa jee deema. Akka micoon dubbattu namtichi siiri jetti nama waa namatti godhu akkana akka jechuun hin beeku isaantu wal beeka kana hunda gaa rabbuma naa tolchuu jenna mee viidiyoo tana laallee ammaas walitti deebina turtiin keessan nu faana haa ta'u. Qaaxiraa bullee qaaxiraan nu fixxee jechuudha. Achitti fiifuu dawwa kuttiin jira. Osoo hatuu miti lubbuu tiyyaa yoo fudhatanii sa'a tana silaa nama sosso'uu miti. Garuu osoo dhufee meeshaa kiyya akka guuruu jiraatu taate har'a meeshuma san guurata malee hin deemu jechuudha karaa kanaas. Maaliif hin deemu isiniin jedhee hedduu takkan dadhabee jira anis hedduu takkan dawwakee jira isii amalee godhan nu deemtu sanirra anaatu irra dadhabee jechuudha. Qaaxiraa qofa osoo hin taane xiqqishoo irra dhiigaatiin qabalee fakkaatee xiqqishoo na dhukkuba. Sumaanuu taa'ee naa godhaadha. Wallaahi na dhukkubaa jira mataa ammayyuu jechuun giseen haasawa auzu billaahi min shayxaana jedhu. Wanni osoo meeshaa tiyya taate hin dhufu achi ka'ee wanni isiniin jedhe fantiyyaafuu fayyaa hin qabu. Wallaahi dhugaa dubbachuuf rabbiin gartee si haa fayyisu. Jasaakumullah kheyran siin jenna kaamila. Rabbi si haa fayyisu. Dhukkuba kanallee jechuun fayyaa ta'e guutuu si haa deebisu. Waan itti jirtu kana hundaa'u warra gartee tinnisee bira dabru rabbi si haa godhu. Isuma kanaa'uu rabbi karaa deebisee nama waan sirrii dalagu rabbi haa taasisu. Kuma jechuu barbaada. Rabbi si haa fayyisu waan jaa. Kanarraaf immoo waan ta'aa jiru hordoftoota keenya arkaa jirtani. Dhagaatis jirtani. Egaa nama dhibdi dubbiini. Inni kofalatti kofla namaan taatu Ni usnatti usuu namaan taatu. Mee ammas fiiduma tana ilaalleeti inshaallah walitti deebinaa turtiin keessan nu faana haa ta'u isiniin jenna. Taate waan kana itti mari'adhee ture. Maal itti mari'adhee ture? Hajjiin yeroo daa'ima kan kee yoo ati deetti waan si jalaa fudhadha jedhee jecha akka inni si jalaa hin fudhanne sila gizee deebinu mana biraa galluu. Mana biraa yaa'anii mana biraa kireeffannee kan akkanumatti haaraa kan akkanuma dhiifnee mana haaraatti gallee bakka inni si quba hin qabnetti gallaa eega daa'ima kana jalaa hin fudhanne sodaattee daa'ima na jalaa fudhadha jettee eega sodaatte bakka inni si quba hin qabnetti galla jennaan laachitti ollee yoo gale daa'ima siyyan dhabaa. Hajjiin akka hajjiin dhufu numa feete jechuudha. Caaltulleen akka isiin dhamaatee jirtu isinuu ni beektanii. Bakka hajjiin isiitti argee itti dhufu malee bakka biraa galuu hin barbaaddu. Akkuma hajjiin yoo dhufuu baate daa'ima tiyya dhabaa daa'ima tiyya taan hin argadhu. Saniifuu asuma teenneetti. Maaliif jennaan akka hajjiin dhufeetuma isii ilaaluu hin barbaaddi. Hajjii ijaan arguu ni barbaaddi caaltuun. Hajjii ijaan arguu ni barbaaddi. Maaliif jennaan ani amma hajjiin bilbilatu jira. Bakka fedhettu bakki inni itti nu jalaa bahu hin jiru. Nu barbaada yoo achiin dhufaa zaalikaan hin agarti nutti dawwalti. Yeroo san jala deemnee mucaa kee daa'imattii tee si ilaalla mana haaratti galla jennaan laa jette. Hin fedhu mana haara galla. Bakkuma hajjiin itti dhufee argu tana gizee dhufee haa arrabsitu malee haa imbaloltu malee subhaanallah maraasiir inni itti dalagetu isii dhamaasefu arguu numa feete jechuun yoo hin dhufe akka inni itti dhufu hin feeti. Yoo hajjiin asitti na kabale xiqqishuma akka na tu'innan illee na darbinaan illee irra du'uun kiyya beekamaa jechuudha rabbi na Egaa daawwattootaaf hordoftoota numaaf miidiyaa waan deemaa jiru kana hunda walumaan ilaallee hanga xumuraa geenyee jirra. Waanuma jiru hunda bifuma kanaan kan wal biraan geenyu ta'a. Isinis du'aa nu godhaa. Rabbi dhaloota kanaas haa qajeelchu. Yaadaa fi gartee waan qabdan hunda komantii jalatti nu barreessuu hin dagatinaadha. Ammoo viidiyoo tanarraa waan hubattan baay'ee akka qabdan anis abdiin qaba. Anis waan irraa hubadhe waan hin qabuuf waan taajjabdanillee ni qabdanii. Insha Allah taajjabbii keessanii fi hubannoo keessanillee komantii yaada keessan jalatti nu barreessaa isiniin jecha. Har'aaf asirratti qophiin sagantaa keenyaa goolabamaa. Qophiilee sagantaa birootiin viidiyoolee birootiin hamma walitti deebinutti nagaan nu tura isin jaalannaa yaada qabdan ammoo jalatti nu barreessuu hin dagatinaa sheer godhaa dhaloota biraanis nu gahaadha isiniin jenna.